Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seenaa jireenyaa obboleettii teenya aadde Nabiyaa Jamaal guutuu isaa hiriyaa ishii tan itti dhiyaattu irraa odeeffanne. Nabiyaa Jamaal godina Harargee Bahaa naannoo Dadar jedhamutti dhalatte. Achumatti guddatte. Akkuma ilma namaa hojjedheen of jijjiiree maatii koos jijjiira jettee bara 2005 akka lakkoofsa Itoophiyaatti maatii ishii biraa guyyaa nagaa wal nu haa agarsiisu jettee nagaa walitti dhaammatanii himimaan coccobsaa gargar bahan. Haa ta'u malee jireenya akka yaaddee maatii ishii biraa baate osoo hin tahin hunduu faallaa tahee garaa itti jabaatee lafa itti ishii adamsu qopheeffatee eegee. Carraan ishii nama akkaan garaa jabaatu kan akka bineensatti yaadu harka buusee jireenya ishii guutuu illim godhe. Akkuma biyya Saudi Arabiyaa geessan warra ishii qacaratiin wal arganii waliin magaalaa Xaa'ifitti qajeelan. Egaa mana isaanitti waliin galanii booda iddoon bultii ishii qophaa'ee balakoonaa yookaan barandaadha. Wanti uffatamus tahee wanti afatamu hin jiru. Kaartoona afattee irra rafaa turte. Yeroo ho'aa marwahaa tahee takiifa yookaan mukayyafa hin jiru. Hurkaa duguggachaa uffata kootiin qilleensa hafarfataa bulaa jette. Yeroo qorraa wanni uffatamu hin jiru. Biyya Arabaa baay'ee qorra natti qabbanaa'een hollachaa bula. Iddoon rafu caala inni garaa nama nyaatu waan itti nyaadhu fi waan itti dhugu akka saretti kophaa naaf baasanii iddoo baaskeenni zubaalaa taa'u bira naaf kaa'u. Bira darbee nyaata irraa nyaatanii irraa dhugan walitti qabanii naaf kennaan jette. Hojiin an hojjedhu yeroo mana isaanii hojjedhee fixee mana maatii isaaniitti na dabarsu halkaniif guyyaan hojjedha. Yaaliin jalaa baduuf godhee yeroo 2 caalaa eegduu balbalaatiin qabameen jaraaf dabarfamee kenname. Achi booda hojii fi eegumsi isa dur caala natti hammaate. Haala kana keessa waggaa 2 qarshii tokko osoo ijaan hin argin hojjechaa dabarse. Abbaan manaa na gudeeduuf na adamsa. Yeroon an iyyee na tuma. Haati manaa immoo abbaa manaa irraa na shakkiti. Yeroo inni mana hin jirre albii fudhattee mana keessa na naannessaa oolti. Guyyaan koo inni dhuma kan fayyaa kootiin gargar bahu baay'ee na dhukkubee dhaabbachuu dadhabee osoo hin jiru akkan hojjedhu na ajajjee hojjechuuf na hin toluu jennaan dirqamaan na hojjechiifte. Haati manaa tun baay'ee garaa jabaatti. Fooqii abbaa darbii 4 irraa isheen na darbuuf qophooftee waan jirtuuf ani immoo quban qabu. Kootu maskoota kana qulqulleessinaan jette maslaala naaf keesse. Yeroon irratti ol bahu na darbuuf qophooftee waan jirtuuf maslaanicha na jalaa fuute. Gitin tiree kufuuf maskoota qabadhee lubbuu koo olfachuuf yaalus harka koo keessa na rukuttee qabannaa koo na dhabsiiftee na darbatte. Kufaatii aadde Nabiyaa booda amboolaansiin mootummaa iddoo ishiin itti kuftee kaafte hospitaala geessan. Gaggaba irraa yeroo bayyanattu mataan ishii duuban baqaqaadha. Miilli lamaan ishii shukkuumamee yaalamuu waan hin dandeenyeef mudhii gadiin irratti laamshee hafe. Waggaa 3 fi ji'a 4 mana yaalaa keessa guyyaa tokko ifa aduu osoo hin argin turte. Garuu intalli Oromoo dhalattuu Aamboo hospitaala san keessa hojjechaa jirtu takka waliin wal argan. Intalli Oromoo kutaa Aamboo tun bilbila bittee fi nambara yaadattu qabaatte irratti bilbiladhu jetteen. Aadde Nabiyaanis bilbila ijoollee biyya ishii tokko yaadattee itti bilbilatte. Bilbila maatii ishii kan waggaa 5 guutuu wal hin argin irraa fudhattee maatii ishii sagalee wal dhageesse. Oromoonni addunyaa irra jiran hunduu dirmannaa taasisanii fi akka maatii ishiitti galtu godhan hunduu jazaan isaanii jannatam. Turtii waggaa 5 booda mana baateef osoo hin argatin miila lamaan ishii dhabdee biyya abbaa ishiitti lubbuun galte. Maatiin ishiitis intalli keenya biyya alaa jirti jedhanii haa eegan malee akka isaan yaadan hin taane. Waan isaan hin yaadintu isaan mudateem. Ilmoon isaanii
akka ni ta'a jedhamee hin yaadamnetti boolla dirree xayyaara idil addunyaa dhaqanii simatan. Yeroo dhala isaanii argan garaan isaanii maal jedhe laata? Turtii waggaa lamaa maatii ishee waliin jiraachaa turteen garaan ishee dhale osoo fayyaa ishee hawwiin eeganii abdii maatii ishee karatti hambiftee karaa biyya dhugaa sanitti fuula garagalchite. Hin deebi'u nan eeginaa jettee maatii fi ilmaan Oromoo hundatti gadda nama keessaa hambaane namatti habaqaaltee godaante. Dhalli namaa miiqatu gocha suukanneessaa akkanaatiin dhidhimee hafe. Kan maatiin sagalee ilmoo fi dhaga'uuf hirriiba dhaban manni haa rakkaa'uum. Warri haadha alagaa faana dinqa mana arabaa dhiibaa jirtan Rabbi sinaa eegu.